إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، eeganaa obboleeyyan keenya, gorsi keenya kaarraan tanaa الحث على الدعاء، kadhaa irratti wal kakaasuurraa haasoynaa. Waan kadhaan tun taate sanirraa dubbanna. فيا عباد الله، yaa gabroota Rabbi، اعلموا أن الله شرع لعباده الدعاء وأمرهم به. Rabbiin olaane gabrootan saatiif isa kadhachuu karaa godheet ittillee ajaje. فقال سبحانه وتعالى: ادعوني أستجب لكم. Waan isin dhibe hundaaf anuma kadhadhaa, ana ka isiniin qeebaluuhi ja. إن الذين يستكبرون عن عبادتي، warreen kadhaa kiyyarraa boonan, kadhaa na kadhachuurraa warreen ol dhedheeratan، سيدخلون جهنم داخرين، jahannama xiqqaatoo tahaadhaati ibidda seenanii ja. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من لم يسأل الله يغضب عليه الرب. Nama Rabbiin kadhanne Rabbiin itti dallanaa, dallansuu Rabbii tirkata jechuu. Kadhaan Rabbi waywaachuun amrii jajjabduu hundarraa gara Rabbii deebi'anii waywaachuun dirqama irratti sawaabeeyfaman, furmaata amrii jabaateetis irraa hirkatan. Tanaaf jecha duniyaa tana keeysatti ilmi namaa gufuun hedduu waan jirtuuf, rakkoon hedduu waan nama mudattuuf, kadhaa Rabbiitiin bira dabruun barbaachisaadha. والدعاء أمة الإسلام، أمة إسلاما، دعائين جنة من أعظم العبادات، irra guddaa sadarkaa duraa jirti ibaadaarra. فيه يتجلى الإخلاص، isa keessatti Rabbi qofaaf kadhaa qulqulleessuudha keessa jira. Yaa Rabbi, suma qofaatu nama furaati, yaa Rabbi na furi jennaan, kana jechu Rabbiif ibaadaa qulqulleessuun. ويظهر فيه صدق الإيمان، dhugaadhaan namni kun amane jechuun keessaa hi mul'ata. وهو المقياس الحقيقي للتوحيد، ميزان dhugaadhaa ka toohiidaati kadhaan. وأنت أيها الداعي المبارك، yaa namticha Rabbii isaatti waywaatu, ati hoggaa Rabbii keetin waywaatu، مأجور في دعائك، kadhaa Rabbii waywaattu san keeysatti ati sawaabeeyfamaadha. موعود بالإجابة، siifin qeebala jechuunis Rabbi biraa baallamni siif kennamee jira. فقال سبحانه وتعالى: ادعوني أستجب لكم. Atummaan na kadhannaan ani sumaafin qeebalaa jechuudhaan baallamni kennamee jira. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام، نبي محمد نجا: ما على الأرض مسلم يدعو الله، dachii irratti waan argamu muslimni tokko ka Rabbii fi itti waywaatu، إلا آتاه الله إياها، waan inni waywaate san Rabbiin isaaf kennu malee kadhatee kadhabu hin jiru jechu. Kadhateetuma muslima tahee namni kadhatee dhabu hin jiru, waan kadhate san yoo Rabbiin yoggosuma kenneef malee. أو صرف عنه من السوء مثلها، yokaahu dilii hamtuu isatti addeemuudhaa teessu tan inni dhufinsa siidhaan beeyne takkasiisa yoo Rabbiin karaadhatti du'aayii tanaan irraa deebise malee, waan argamu du'aayiin kadhannaan numa qeebalamtiif, yookaa rakkoo guyyaa qiyaamaadhaat irraa hiitii jechu. Du'aayiin nama muslimaa lafan buutu ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم، yooniifi dilii kadhate malee, yookaa rahimaan addaan numurii yoo kadhate malee, du'aa'iin muslimaa lafan buutu. Fedhu lubbuu fiitii kadhata, fedhu obboleessa isaa kabirootii kadhata, du'aa'iin numa qeebalamti. فقال رجل من القوم. Gurbaan tokko ka ummata hoggaa Rasuulli hadiisa kana himu ormaan wajjiin taa'u tokko ni jee, Idhan nuksiru yaa Rasuulallah, akkana taanaan du'aa'ii kaanii heddummeeyfannee waa hunda kadhannaa mitiihi jee. فقال النبي عليه الصلاة والسلام الله أكثر. Kanaa teeysan irra garte kennaa Rabbiitu irra bal'oodha. Nama hedduun na kanate ar'aan tana tun ni jirti tun hin jirtuun Rabbi bira hin jirtu. Namni hundi kadhannaan nu markata jechuudha. Fabikullin anta ghaanim ati hogguma hundaa Yogguma hundaahuu ati waan guddoo arkataadha. Raabixun ma'ajuur. Tirfiidhaas ni irkatta hoggaa waywaat. Ma'ajuurun cinda Allaahi Rabbii birattis sawaabaas ni irkatta. Mashkuurun Rabbi biratti qeebalamaadha. Waddu'aa'u kariimun cala Allaahi subhaanahu wa ta'aalaa qadruh. Du'aa'iin sadarkaan du'aa'iidhaa Rabbi biratti kaan guddoodha. Rabbiin akkaani jaalata nama isa kadhatu. Kamaa qaala nabiyyu alayhi salaatu wassalaam laysa shay'un akramu ala Allaahi ta'aalaa min addu'aa. Wanni kaan Rabbi bira guddoodha. Du'aa'iirra wanni Rabbi biratti kaan guddoo takkaan kabajamtu hin jirtu. Wasma'a ila nidaa'i rabbaani waamicha Rabbiin na kadhadhaa je'ee nama hunda yaamu kana mee dhageeyfadhu. فعن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي كنجا قال الله تعالى ربين الآن نجا يا ابن آدم Yaa ilma Aadam innaka maa da'awtanii ati waan na waywaataadhaa jirtuun warajowtanii gaaromina kiyya yookaan rahmata kiyya keessa waan na kajeelaadhaa jirtuun ghafartu laka sumaafiin araarama malee dilii wajjiin achi si darbee sii na waywaataadhaa jiru sii rahmata kiyya kajeelaadhaa jiru abadan si darbee sin dhiisu jechuudha. Alaa maa kaana minka dilii waan sirraa argame wajjiin sumaafiin araarame. Dilii hanga feetellee yoo qabaat diliin tee hedduudhaan siin araaramuu deemi je'ee sin darbu. Walaa ubaalii heddummina dilii teetillee hin badadu jechuun sanii jecha sin gatu jechuudha. Idan ummata islaam hoggaa Rabbiin akkana nuun ji'u kana Fabshiruu wa aqbiluu wad'u Allaaha subhaanahu wa ta'aalaa. Gammadaa baallama Rabbiin nuu seene kanaan as garagalaa gara Rabbi wad'u Allaaha subhaanahu wa ta'aalaa Rabbii ol aanetti waywaadhaa wa antum muuqinuuna bil ijaaba. Rabbiin nuuf qeebala jechuu qalbiidhaan yaqqansaa gara Rabbii koottaa Rabbi kadhadhaa. Wanxarixuu beeyna yadeehi fuulduree Rabbiitti kukkufaa. Waqra'uu baaba Allaahi subhaanahu wa ta'aalaa hulaa Rabbii koottaatii dhadhawaa. Warfa'uu haajaatikum ilayhi subhaanahu wa ta'aalaa haajaa qabdan Rabbii keeysanitti himadhaa haajaa teeysanii fi ta nama biraallee ta rakkoo nama biraallee kadhannaan Rabbiin ni qeebala. Keeysaahuu du'aa'iin bidahril ghaybi kan ati bal'oo keeysa jiraattus obboleessa kee ka rakkoo keeysa jiruuf kadhattu akkaan qeebalamtu. Rabbiin akkaan qeebala. Tanaaf ar'aan tana wanni nutti jiru nulleedhaaf yoo roobe ummata roobiniifi jira. Warri gammoojjii hundi beelawee beela jabduu keessa jira. Rakkoo qahaxiin itti jabaattee jira. Roobni itti hin roobne takka. Wanni isaan yaachisu ar'aan tana yoo isin ka jirtu kun kadhattaniif malee wanni isaan yaachisu wahuma lama. Huqquu ala kufte akkami kaafnaa? Tan mana nu duute akkami shorroysineef irraa ala baafnaa qofa. Hangana irra booda'ana. Huqquu loonii horiidhaa taalatti kufte akkamitti kaafnaa? Tammoo gandatti duute hoo akkami firraa shorroysinaa? Kanaatu itti jira obboleeyyan keessan. Ilmaan lubbuu teenyaan akkami baqannaa eessatti ilmaan baafnaadhaatu warra gammoojjii hunda asirraa qabi qarqara hunda kanaatu itti jira. Tanaaf gamana haa deebinu ifiifis haa kadhannu ummata keenya ka beelawaadhaa jiruufis haa kadhannu irra jiraannee isaan hin gargaaru. Yanqalibu nnaasu fi duniyaahum. Beeyna ayyaami alfarxi wassuruur. Aadummaan duniyaa tanaatu ilmi namaa duniyaa keessa hanga jiraatu ayyaamni hangi tokko ayyaama gammachuudhaati. Wa ayyaamu shiddati wal balaa, ayyaamni hangi tokko immoo rakkoodhaa fi balaa, ayyaama balaadhaati. Kanuma jechuun ayyaamni duniyaadhaa wal jijjiiraa wal dabarsaa faraqaan bu'aadhaa deema. Watamurru bihim siniina yan'amuuna bixiibi al'ayshi wa ragadi al-ma'iisha. Ayyaama tokko yeroon hangi tokko yeroo keessatti jiruu bareeddu qanani'aadhaa jireenya bal'aadhaan gammadaadhaa jiraatan. Ayyaamni gariin ammoo ayyaama qahaxii, ayyaama beelaa kan ilmi namaa keessatti hancufa rakkoodhaaf jecha lilliqimsu kanaatu ilma namaatti dhufa. Ni dhufa, ni dabra. Ammoo kana maaliin dabarsuu barbaadama? Rabbitti waywaachuudhaan, qalbii fi bakka qabanii Rabbitti waywaachuudhaan Rabbiin nama furaasanii ni dabarsan. Wafii kila alhaaleyni, haala lamaan, haala rakkootii fi haala bal'inaa keessattuu, laa yazaalu almu'minu bikhayrin, mu'minni hoggu hundaa'u gaaruma keessa jiraata. Maa ta'allaqa qalbuhu birabbihi wa mawlaah, waan qalbiin isaa Rabbitti rarra'ee jiruun, waan Rabbiin wajjiin jiruun, waan iyyannaa Rabbii isaa kennataadhaa jiruun gaaruma keessa jiraata. والدعاء أمة الإسلام والدعاء، وهذا الدعاء كالسلاح، دعاء كن كورانات، سلاح لا تصنعه مصانع الناس من غرب أو شرق. Waraana tokko kani warshaan nama tokkollee dhaatu hin baafne, warshaan warra dhiyaatii fi warshaan warra bahaatiis kan dalagee as baasuu hin dandeenye. Suni maali? Du'aa'ii Rabbiin muslimtoota qofaaf godhe kan nama biraatiif hin godhin. Innamaa yastajiibu alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat. Rabbiin du'aa'ii tana warra amanee gaarii dalage qofaafi qeebala malee nama biraa yoo rakkoon jabduun isa qabde malee hin qeebaluuf. Wamaa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal. Du'aa'iin warra kafree, kadhaan warra kafree badii keessatti bilaash taati jechuudha. Kadhaan isaanii hin qeebalamtuufi bilaash duraa taati. Tanaaf inni kun meeshaa Rabbiin mu'mintoota qofaaf kenne. Kun egaa meeshaan kun yoo irree jabduudhaan wahiin darbatte qofa waa waraana malee yoo irree laaftuudhaan wahiin darbatte humaatuu dalaguu hin danda'u. Kanaaf du'aa'iin nama muslimaa irraa dhuftu qalbii bareedduu, qalbii murannoo qabdurraa yoo as baate qofa waa fayyaduu dandeessi malee yoo qalbii laaftuu ifiifuu shakkii keessa jirtu yoo darbatan sirraa achi hin deemtu. Tanaaf Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam, ud'u Allaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba, isinii naaf ta'a Rabbiin jechuu yaqqansu kana isinii kanaa Rabbi kadhadhaadha, qalbii teessan qopheessaa jechu kadhaadha. Wal'ajabu في هذا السلاح أنه عزيز لا يملكه إلا صنف من الناس. Du'aa'ii kana namni rakisatti yaada. Inni immoo rakisaa mikkaani jaba. Gosa namaarraa gosa takka qofaatu qaba. لا يملكه إلا أنتم أيها المؤمنون الموحدون. Isin warra toohidaa malee waraana bareedaa darbatan waa waraan. Kachi kani kan gartee kadhataniin arkataniin kana isin malee namni qabu hin jiru. Innahu silaahu rabbaanii, inni meeshaa Rabbiin mu'mintootaaf kenne. Silaahu al-anbiyaa'i wal atqiyaa, waraana ambiyoonni diin kanaan geggeessuudhaaf jecha Rabbiin isaan uwwise, warri gaggaariin ka uffate alaa mamarri al-cusuur, dabrinsa amataa hunda keessatti rakkoo yoggu hundaa duniyaa irraan haftu kani duniyaa tana keessaan rakkoodhaan firraa furaadha, rakkoon lol'aa ambiyoonni hundi keessa kutan waraana san. Silaahu najjallaahu bihi Nuuhan alayhi salaam, waraana Nabi Nuuh rakkoo duraan dhaabbatee rakkoon firraa deebisaadhaa ture. Fa'aghraqa qawmahu bixuufaan. Kan Rabbiin sababaa isaatiin hoggaa inni waraana isaatiin darbate Rabbiin orma isa dide bishaan dachiidhaa baasee bishaaniin fixe. Lammaa da'aa alayhim yoggaa inni isaanirra kadhate biqawlihi rabbi laa tadar ala al-ardi min al-kaafiriina dayyaaraa yaa Rabbi dachii irratti nama tokkollee isaan warra qaalii kee dide kana dachii irratti hin dhiisinii je'ee kadhatee Rabbiin bishaaniin dachii irraa galche. Nabi Nuuhin darbannaan itti itti hirkate jechuudha. ونجى الله به موسى عليه السلام من الطاغية فرعون ورانا ربي سببا ساتين نبي موسى فرعون جلتا سنرى نجاباس اتخذتت فرعون بشان نكه Orma nabi Muusaa kan Rabbiin dachiin qabsiise. Wanajja Allaahu bihi saalihan wa ahlaka thamuuda. Waywaata nabi Saalih Rabbii isaatti waywaannaan orma Samuud dachii irraa galchee orma isa dura dhaabbate dachii irraa galchee nabi Saalih dachii irra dhiise. Lammaa ramaa bihim Saalih hogguu waraana kadhaa saniin gara Rabbiitti innichi deebi'ee kadhate warra lubbuusaatuu dhabamsiifna jee hunda Rabbiin karaa irraa mayse. وأظهر هودا عليه السلام وأعز به محمدا صلى الله عليه وسلم خنانت وان جبدودا وان لافتودا مت تاني ربين سببا سيئت النبي هود orma isa diderra jabeeysee akeeka isaa bakkaan gayeefi nabi Muhammad jabeeyseen jechu. Hiina da'aa rabbahu fi mawaaxina kathiira nabi Muhammad yoggaa rakkate waywaataan gara rabbii isaa deebi'e wa khaassatan fi yawmi badrin waraana waa xiqqoon aduwwii dura dhaqee guyyaa badrii keeysatti kaan waywaate faqaala allaahumma in tuhlik haadhi alcisaaba yaa rabbi orma hanga amane kana yoo kagattu taate yoo har'aan tana ormi kun dirree tanatti gatamanii hafan laa tucbadu bacda alyawmi fi lardi har'aan booda namni si gabbaruus hin jiru ka si yaammatuus hin jiru quba qabaadhu je'eeti kadhate jechuu nabi Muhammad. فاستجاب الله دعاءه صلى الله عليه وآله وسلم وامتشا ويواتر نبيين أتشي ويواتزن ربين يقسمك إيباليفي وقتل من ذلك العدو 70 وأسر منهم 70 عدوي قافز إسا صداتشفت سنرى نم 70 الراقتين نم 70 الرابوجيه فانقلبوا خائبين مكة قريش قافزا هونغويتي هونغويسان أكستي deebite jechuudha. هذا هو السلاح الذي حارب به رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه أعتى قوتين في ذلك الزمان وراني دعائي داخل كان نبي محمد عليه الصلاة والسلام هم نجبدو دران دابت هم نجبدو إسان أمامسيسو داف ديمتو دران دابت Ta zaman san keeysatti akkaan jabduu warra Faarisii fi warra Ruum san duraan Xaaliyaanii fi warra Iiraan kanaa gaafas jajjaboodha. Kana hunda duraan dhaabbateeti firraatti kadhate. Nabi Muhammad kana beenaa qabaa nuu fida Qureeshiin irraa nu dhoorkuu hin dandeessu ja'aniiti erganii akka irratti arkachuu dadhaban. Fanqalabuu saagiriin xiqqaataniiti duuba gaaggalan. واستطاع أولئك العرب العذل من الصحابة أن يتفوقوا عليهم أرمي عربا خلو للين بين خنات سببا دعائدات هوغنوتا عالماتا كيس خطني بيت عربا بيهدو بيلا قبض Biyya beelaa san keeysatti Nabiyyiin aleeyhi salaatu wassalaam du'aa'iidhaan waywaatee sababaa saniin Rabbiin rooba kenneefii abaar saniin odoon dabarsine nagaa Rabbiin abaan san keeysa dabarse. Walaa yazaalu zaalikum silaah Waraanni du'aa'iidhaa kun kan rakkoo duraan dhaabbatan kun huwa sayfu saalihiina goraadee saalihtootaa tahuurraan deemu arrallee ma'a ta'aaqubi zamaan wa taghayyuri al-ahwaal zamannillee wal faana wal jijjiiraadhaa dhufe haallillee wal jijjiiru Waraanni du'aa'iidhaa waraana jaba waan jabduudha Rabbiin ummata islaamaatii kenne. Kana ofirratti hin dagatinaa. Rakkoon dhufnaan rakkoo duraan waraanuma kanaan dhaabbachuu barbaachisa. Isa kana waan laaftuu takka, waan hin jirre takkatti lakkaa'uun gaariidhaa miti. Namni ifii isa hin qabne, ka ifii qooda isaa Rabbiin isaan kennin, laaftuu sin lakkoofsisin. Maal waa maaltu waa namaa dhufa, waa ta'a oolaniis jechuun laaftuu sin lakkoofsisin. Balaan takkalleen du'aayi dura dhaabbachuu hin dandeessu. Ummata al-Islaam, وعلى كل حال فالأدعية والتعوذ إنما يفرج به الكرب. Du'aa'iidhaa fi Rabbiin maganfachuu rakkoo hedduudhaatu isaan furama. والداعي إذا لم يكن موقنا بالإجابة في الدعاء، namtichi kadhatu immoo yoonii fi Rabbiin naaf kenna, naaf ta'a jechuu keessatti ka dhugoomsee qalbii keessa qabatee kanaan deemu hin ta'in، فإن دعاءه لا يستجاب، du'aa'iin isaa hin qeebalamuuf. Rabbiin maaliif keessa namaa hunda beeka. Hangam takka namticha kana murannoon rakkoon natti haajamsiifte je'ee iyyannaa namticha murannoodhaan dura kennate qofaaf deebisa malee kaan irraayii boodatti harkifatte. Tanaaf obboleeyyan kiyya, qalbii bareedduudhaan gara Rabbii deebi'uudhaan barbaachisa. أمن يجيب المضطر إذا دعاه، eenyuutu mee rakkataadhaaf owwaata hoggaa rakkataan isatti waywaate? Eenyu owwaata? ويكشف السوء، hamtuu san eenyu karraa furu? Rabbi yoo taate malee tokko hin jiru. Tokko wanni dachii irra jira ta rakkoo namarraa furtu takkalleen hin jirtu إلا الله سبحانه وتعالى، Rabbii ol aane malee. Tanaaf maaltu muslimarra barbaachisa? Akka Rabbiin dhaamsanuu dhaame san qabachuu barbaachisa. ففروا إلى الله، gara Rabbiitti as deebi'a. Rakkoon takkallee Rabbi biratti hin jabaat. Waa hundaa'uu Rabbii qaba. Gara Rabbiitti deebi'uu barbaachisa. Rabbiitu rakkoo hunda fura. Warra Rabbiin rakkoo irraa fure Rabbiin nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya, warra waan qabu biraa beela'u Rabbiin nun godhini. Gara du'aa'iidhaatti haa deebinu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه لغفور رحيم.